Yaa sirriitti hin beeka. Niiti micaa fi isa waliin fuudhi jedhanii micaa afaan kiyyaan dubbiseetiin dhiigaan na balleesse. Rabbii jaan akka hottaa'in naan jee micaan san. Isiirra taa'e. Hin fuudhiitii karaa irraa meessi jetteen. Akkasittiin karaa irraa maa meessaa maa haruma irra kaa'iniin jeen. Ani isaaniin naan jee anillee naarii haalafan beeku akkasirratti micaa karaa irraa meessee harma kaa'ee naan jee. Akkasin namatti erginee micaa tokko Ayyee diinoo kiyya waan takkitti qofaan si gaafadha. Micaan sun waliin mootummaa dawwalee mootummaan fuute. Micaa tana beeka dhugaa. Kan amma isii micaa tana qabu kan miciyyoo tana silaa kan silaa isii tana kan silaa isii qabu adeera taaf micaan tu micaan amma dhaqee mootummaa dawwalee kun. Kanaaf ani ta'a waan takka qofaan si dubbadha. Ayyee amma naati walii gallee jira kalaas. Amma an sirriitti si fahamee jira warri kaasoo yoo si fahamee malee amma waan an si gaafadhu duutuu mucaa mushaara Oromoo is taraa baase moo mushaara Arabaa is taraa baase? Natti. Namtichuma gaaraa fide sunii fuudhee achi darbee kute laala akka amma isaan nu himanitti namtichuma gaaraa fide kanaa fuudhee achi darbee kute. Qoy, qoy. Hatta aloo makiinaa isaatillee baafatee maarree keessa Eeywa, deemfatee. Yaa qoy qoy namticha gaaraa fide oggaa naan gattu bifa dallaalummaatiin ka fide moo mushaara Arabaa ka fide baanta? Mushwaara Arabaa kan fide kana dallaala koon kan makiinaa qabu hin jiru biyya tana keessa ni beektanii. Okay. Ayyee. Okay walii galle. Mushaarri Arabaa kun maaxaa irra buuse maaxaan kam inni? Maaxaa Yamaniiti. Maaxaa Yamanii kun laal bar maaxaa Yamanii karaa cinaa Maaxaa deema. Yamaniiti. Ooyiruu gama lamaan jira. Sirriitti hin beekaa baaba. Duba tayyib duba Sirriitti hin beekaa maaxaa Yamanii. qorannaa Okay. kana Amma tammaan jirtan isin. Qoy qoy. Qorannaa miti bar bareedaa kiyya natti ilaalin kaa. Ayyoo natti aarte bar sirraa hin dhiisa. Dirqama sirraa hin qabu dirqama narraa hin qabu. Walii gallaami. Yoo aarte natti hin dhiisaan. Laa rakkoon qabdu. Okay. Ayyee galatoomi qoy maaxaa Yamaniiti. Obsi wanta tokko si gaafadha. Viidiyoo mucaan san waraabe agarteertaati. Mazraa inni keessa waraabe san ni beeka Akkuma waan isin ta'eef. garte akkuma isin Maaxaa Yamaniiti agarte bakkee viidiyoon itti waraabamte. maaxaa Yamanii cinaadha. No, obsi ati amma no wallahi billahi maaxaa Yamaniiti miti. Maaxaa Yamanii namatti bar dhagaye amma siif hima dubbiin mati kana jettu tana gartaati. Ati shari'aa ni qabdaa mi shari'aa biyya tana keessa jirtu tan dawwalamtu. Eeyyo ee. Micaa gartee nuti itti erginee bira dhaqee mootummaa dawwalee mootummaan rakaa isunii fi isaa walirratti isin bana. Biyya kana qabu. Dhiisi san dhiisi raqama keetis naa Okay kenni edaanuu mucaa walirratti isin qoy qoy bana. qoy. Ayyee obsi. Fooloo naa deebisi ammaan si kanna. Okay edaanuu mucaa isiniin nama biratti erge akkasiimi ijoollee maaxaa irratti isintu ergeemi. Aboo nuti kan ergee binuu miti kan itti erginee gartee mootummaa dawwalee eegee micaan tun achi buute mootummaan fuutee akka gartee dallaa jaa geessisee amma tartiiba godhatu takka hamma fuudhamtu jennee isetti erginee siin jechuu jira. Ayyee galatoomi amma walii galla kalaas diinoo xumurree jirra burqa abbaa qaba. Egaa laala amma micaan achirraa Amma kan dhaggeeffadha. inni Amma diin dubbise siin jedhu kun kan amma micaa fuudhee micaa karaa irraa meeyse kun achi taa'ee achiin nu dawwale. Akkasirra gurbaatti erginee obboleessoo mee dhagi micaan lafan beeku gaaraa hojii dhufee arabni waliin itti kanne micaa tana bineensarraa eegi janii halkan irraa isaa 8 isaan tuni beeka dhuguu hin deemu. Yaa. Akkasi ganama nu dawwalee ganama oguu kana jee wal gaafannee ijoolleen teenya isatti erginee miciyyoon sun amma dhaqee kan amma micaa tana qabu tan rabbi mataa godhuu fi tan isii qabu adeera taaf amma micaan kun beeka kan itti ergine kun kan itti dhaqe kun. Okay, diinoo kiyya sirraa gabaabsaatiin mataan si rukkubeera galatoomi yeroo dheeraa fudhattee Laa isin rakkoo dubbachaa isin turte isin amma kasaa isinin goonu. narraa moo isinin narraa moo hamma mataan Qoy, dhukkube qoy. malee an jechuun an amma yeroo amma xiqqaadha gaafattan guyyaa guututti ooltan isinii jala jira. Okay, nu hundi dhiifama. Yaa nu hundi obbolummaa faasine malee waan biraatii miti nama gurguddaas keessa jiran nuti kabajnu amma akkasaa goonu. Qoy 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 yeroo takka Jibriil dhufee jira Jibriil haa dubbi qoy dubbii afaanuma naa qabadha Jibriil dhufee jira Jibriil keenya galatoome ambassaa koo baga qaalee kiyya gootee kabajjee dhufte Jibriil oliin galchaa nam tokko jalaa naa gabbu'aadha Jibriil mucaan Ayyee keenya faarsisi Jibriil hin qabinni kan viidiyoo waraabessan immoo. Jibriil kan viidiyoo waraabessan hin barbaadan namnummaa nam fadhu Caalaa caalaa buusi. Buuse qoy Jibriil kottu Jibriil kottu humti keessan mutu naa Jibriil godhadha ol baasi amma fira mucaa tanaa barbaanna haasaa gurbaa kanaa kafaalleessu yookaan nama isa kana kijibaa godhu malee mucaa waan danda'u haasee Warraa barbaadna akkamiin reeffi maziraa kee dhufee Jibriil kottu Nama isa kana faalleessu nu barbaade ayyee. Akkana jechuun Jibriil tokko tokkodhu sirra share godhee guyyaa guyyaa share godhu jira Jibriil keenya. Seene seene seene. Obsa seenee jira obsa. Ayyee mutu naa godhadha amtu keessan. Jibriil assalaamu alaikum. Mutu naa godhadha. Shabakaasaa. Shabakuma warra Suudii kana akkamiin godha? Jibriil. Diine wanni guddaan jechuudha. Okay, mee qoy Jibriil kiyya wayin si gaafadha. Mucaan tuni eenyu akka achi buuse ni beektaati? Araba moo Oromoo buuse bakka sanitti? Akka wanni nu irraa beeknu hin jiru obboleessa. Saa meeqaa agarte ati si? Du'a mashii achi argineetumaan rifanneetuma viidiyoo waraabne malee jechuudha. Sareen achitti hin nyaatini. Namni kun beektaa wanna fedhe yoo ta'e hatta muslima ta'e kiristaana ta'e nama tokko du'aa tokko yoo argite. Okay, naa gala. Sa'a meeqa agarte ati? Ganama agarte moo galgala agarte duutuu si? Ganama subii sa'aatii 2tti argine, sa'a 2 sa'a dalagaatii jechuudha. Hayi, Jibriil kiyya fiidiyoo ati waraabde argeen jira. Fiidiyoon sani ooyiruu keessa bakka citaa wahii jirutti mucaa ati ka fiidiyoo waraabde. Akkamiin hagama keessan takka ammoo dallaa ooyiruu teessan akkamiin seene makiinaan isii achi buuse san? Makiinaan hin seenne bara, bakkeen biyyeen hin jiru kinoo. Bar bakkeen sun filfila duubatti achi darbanii bara bakkee gara kaaniin ispaaltiidha. Ooyiruun keessan hagama hin qabu bowwaabaa? Keessan bawwaabaan gara biraatiin jira, bawwaabaan gara biraatiin jira. Hulaa akkamiin seenuu danda'a ree hulaa ooyiruu sanii? Hulaa miti bar, biyyama gubbaan achi kaayan malee wanni kun waan dammootu makiinaan seenanii keessa kaa'anii miti. Naannawa isiin kaamte san paantii makiinaan jirti gommaan? Gommaan makiinaa hin jiru. Ispaaltii irra kottee namaa tura. Kottee namaa karaa san deemetu jira malee faana namaati malee makiinaan ispaaltii irraa bar, ispaaltii irraa boota. Okay. Faantii namaa takka moo lama moo sadii? Nama meeqa ni gaha namni san? Hedduudha namni namootu achi yeroo sadi Bangaalonni illee naannoo san jirti, nama hedduun dalaganii gara nama 100 wayiiti. Deebi'ee bakka san dhaqanii ilaalanii daddafanii jarriin sodaatti dammoo iqaamaa warra iqaamaa kana bira agarraan hin dhiisanii uma san sodaattee girrittee dachaate. Ayyee, galatoomi. Wanta waan siin jedhu mucaan sana hangam takka bubbulte achi jechuun sa'a kamii kaafamte achi maaltu kaase hoo? Sa'aatii asharaa kaasan, sa'a asharaa nu dammootu. Sa'aatii asharaa jechuun sa'aatii 4 jechuu keetii mii? Ee, sa'a Akka Itoophiyaatti? Akka Itoophiyaatti sa'a 4. Ati ganama sa'a 2 agartee mucaan sa'a 4 kaatee jechuudha. Ee, sa'a 4tti makiinaan dhufanii jechuudha. Makiinaa hedduudhaan dhufanii. Eenyudha isaan, mootummaadha moo makiinaan ta siviiliiti? Mootummaadha malee siviilii miti. Okay, Oromoon ni jira naannoo sana makiinaadhaan kan dhufe mootummaa wajjin. Nu yeroo sanitti jechuudha ka achi baqannee jirra, dammoo jarri dhufuu dammoo arginee jira. Nu ammoo achi dhaabatu ka jechuun nama iqaamaa hin qabne. Yaa, naa gala. Eeyyoo. Osoo nu qabanii rakkoodha waan ta'eef nu dammoo yeroo sanitti achi deemeera. Arabni illee dammoo achi deemaa nu jedhe, shorxaan hin dhufti. Okay, akkanumatti ture yeroo takka mana keessaa gaafii bira. Okay, anaan si gaafata. Gaafii laali abcha abcha Muti qabadha tokko. Gaafii miciyyoon dhahaa ni qabdi, dhiiga ni qabdi, irraa bantanii laaltanii jiin. Mee Jibriil kiyya Itti aansa tokko. waan siin jedhu mucaa san qaama sirraa dhawaa yookaan dhiiga wayii takka ammoo iitaa agartanii jirtanii isin laaltanii. Nu dammoo baanaan maramteerti beektaa, ka irraa sawware fuuluma kana gara fuulaa kana irraa sawware malee gara miilaa wanti allaale takka hin jiru. Uffata meeqa? Harka isii irra dammootu dhiiga jira, harka isii jechuudha, harka isii irra dhiiga jira. Okay, baxaaniyaa meeqa jira isii gubbaarra? Baxxaaniyaa takka, baxxaaniyaa takka. Amsoolaa jechuudha. Ee. Okay. Uffata guutuu ofirraa qabdi shiita? Waa hunda mataarraa maasara? Shiita guutuu irraa qabdi. Okay, harka isii irra dhiigaa jira. Malee addatti huccuu irraa qabde, huccuu irraa martanii ilaalle bakka isin dhoomte, akka rasaasa ta'e, akka ulee namaa ta'e, akka hudhaa namaa ta'e. Hin laalle, akkasii jechuun kaa yoo laalle wanni kun beektaa itti dhiyaattee yoo laalte yookaan basmaadhaan si qabuu danda'a, akkamitti ree jechuudha, nama du'e akkamitti harkaan qabda, harkaan qabuun ta'u jechuudha. Baxxaanii asinuu sodaataa irraa marree laalle nuti jechuudha. Okay, namni du'e shurufkaa takka ammoo riyaa wayii qaba waan ta'eef yoo isin dhiyaatan fooliin jira jechuun du'uun si bubbulte moo akkami? Jawaala sirreessi Jibriil. Jawaala sirreessi kutakka bira deebi'i. Mee dubbadhu. No, sagaleen hin jiru. Erfoon irraa baasi jawaala. Dhufkaa qabdi fooliin ni kaa isirraa duutuun si bubbulte moo akkami? Fooliin isii wanni dhabu takka hin jiru. Fooliin isii hin jiru. Namni duddu'ee bule jechuudha. Namni tutture jechuudha. Fooliin ni dhaha garuu fooliin inuma jiru. Fooliin wanni dhabu takka hin jiru. Galatoomi, hayyee asuma naa dhaabbadhu. Hayyee, gaaffii bira dabala. Okay, dhiigni irraa yaa'u san yeroo irraa dhaabbatee goggogee jira moo haaree freshiidha? Haaree moo dhiigni isiin. Jibriil, gaaffii si haati ni dhageessa moo sin gaafadha? Inni dhagaa. Dhiigni lammootu jechuudha harkumarra akka goggogee jiru malee dhiiga haarawa yeroo saniitii miti. Dhiigni harkarra gogee jira. Harkarra jira goggogee jechuudha malee dhiiga akkasitti intini miti. Jibriil, ati ni kakattaa quraana rabbiitiin makiinaa achi buufte takka ammoo nama isin bira buuse akka hin beekne. Wallaahi waan barbaaddan isinii kakadhaan ifaan bilisa. Yeroo makiinaan mootummaa akka kaaftee fi makiinaa isii achi buufte akka hin beekne ni kakattamii? Waan isin barbaadan isinii kakadha, maal taate abbuu fi haqa irratti dammoo namaan Okay, dabbaal dabbaal bakka tana. Dabbaal dhaabbadhu bakka tana. Dhiigni Jibriil keenya dhiigni isii yeruma san dhoome za'a 2 fi za'a 1 keessatti moo ka guyyaa takkaa fi akkanatti yookaan guyyaa guutuu ture fakkaata dhiigni Akkaataa ati dhiiga isii ilaalteen ati dhiigni isii isaan kan gamta akka bubbule si fakkaata yaada keetiin. Dhiigni laa. Laala dhiigni harkarra goggogee irraa bubbulee, wallaahi an akkasitti hin beeku. Yeroo bira geessanitti ani rifadhe, wallaahi rifaatu giddi mooraa viidiyoo sanuu dubbatuu dadhabee jechuudha. Wallaahi billaa jechuudha, viidiyoo sana harkifadhe viidiyoo sanuu jechuudha kam tokko haga nama. Asirratti dhugaadha dabbaal. Wanni mucaan jiru sirriidha. Nama du'e tokko namni laaluun ni sodaata waan ta'eef. Waan takkaan jammaratti isin deebisa amma dabbaal. Jammara wanni isin deebisu Jibriil kiyya naa obse. Diinoo kanatti isin deebise. Diinoon kuni obboleessa mucaatiin isinii fidaa je. Obboleessa mucaa san nuu dhageessa. Galatoomi. Yoo ta'e kan tana dhaggeeffatu Muniir obsi. Galatoomi. Muniir obsi. Ibsaa, qoy qoy. Obsi Muniir. Ibsaa. Diinoo kanatti deebi'aati obboleessa isaarraa fuudha. Ibsaa, qoy qoy qoy. Obboleessa isaa san itti dawwallee kallattiidhaan. Ibsaa, obsi. Ibsaa, obsi. Anaa amma godhe. Obsi, amma gaafii mucaa bira qottee jirti. Mucaa kana qofa irra amma. Aboo gad dhaabbadhaa aboo maayikii qabadhaa kulliin keessan. Gaafii mucaadhaa qabdan. Diinoo ati mutii Ajandaa qabadha. keessan dhiifadhaa. Guutuun keessan mutii qabadhaa. Mucaallee Mutii sila qabadhaa. ganama Qoy amma abbaa haqaa burqaa afran kan loo qorataa warra keessa jirtan gaafii mucaa qabdan. Maal haa gaafadhu? Simataati. Obsi. Xumurree boontuu murree mucaa irraa gaafii. Gama kiyyaan mucaa kana bas waan inni jee guututti amaneetiin jiraan. Beektaan nama dubbatu tokko dubbii isaa ni laalta. Waa'een mucaan amma dubbachuu jiru, gurbaan amma dubbachaa jiru, akka kiyyatti an gaafii nama booda isa gaafadhu hin qabu. Garuu diinoo kanarraa hin Qoy qoy gaafii waa'ee qaba. diinootti hin Diinoo. bu'ina. Amma mucaa irraa gaafii qabdan qofa naa kaasaa. Waan isin gaafadhu qabdan moo hin qabdan? Laal amma qorataa ta diinoo dhiisaa, ta diinoo boodeetti deebina, as nu bira jira, shabakaa isaanii dalagaa mucaa amma laal mucaa gaggeessina Jibriil. Ani waan tokko Maamme. gaafachuun barbaada. Oyye abbaakaa. Laala. Gaafadhu. Abbaa kaa dubbadhu. Naabsa. Dhaggeeffadhaa. Dhuguma rabbiitti akkaataan isin itti gaafachaa jirtaniif tartiibni isin deemaa jiru waan natti toleefin caljee taa'e abbaa. Gosh. Gooni goonu gabaabduutti tartiiba akka ajaa'ibaa deemaa jirtan. Obboleessa keenya Jibriil irraa fixannee yoo gaafii takkaa lama gartee burqaan qabaate inni dalawaa qabaate ni gaafattan, isa dhiifneetuma nam tokkotti hin buunaa, dubbiin akkam akka ta'u deemtuu fi waa hedduu takka addaan ba'ee jira. Tole, fayyaadee gurbaa irraa fixannee gaggeessinee as dachaana dabbaalii fi maammee itti uffadhaati. Okay, Jibriil galatoomi waan irraa hafe galatoomi. fixadha. Galatoomi Ayyee, abbaakaa. Maammee. Jibriil irraa Galatoomi. gaafii xumurree boontuu murree. Laal waan tokko jira. Jibriil laal dabbaal waan tokko jira. Jibriil keenya yoo sagalee kiyya na dhagaa jiraatte Dhagaa iddoon jira ati dhagaa jira. Okay, iddoon ati viidiyoo waraabdee gad lakkiste san dhugaadha amma siraadha. Biyya Arabaa kana keessatti biyya seera qabdu, biyya seera teekinooloojiin diinagdeen guddatte keessatti akkamiin reefka namaa namni fidee mazraa aamila qabu, mazraa aamilli namaa karaatiba fudhatee dalagu jirutti darbaan gaafiidha. Nuufuu gaafi turte. Tole haa ta'u. Itti aansuuni Jibriil keenya viidiyoo paartitu bakka miciyyoo san reefki itti darbame viidiyoo lafa sanii beekna nuti. Takkaffaa wanni nu godhuu qabdu viidiyoo san amma osoo hin ta'in boru yeroo dalagdu yeroo dalagaa keetii bakka sani gabbaatee viidiyoo bakka saniif nu waraabdee ispaaltii jettu tanaa fi bakka san jidduu hammam takka akka adda fageenyi jiru akka nu garsiiftu barbaanna. Akkanumaan siin ja'a irraa fixannee Jibriil jirra. Ati okay. Jibriil faana namaa malee faanti makiinaa mucaa san bira hin jirtuu mii naannaa isii? Faana makiinaa ol ispaaltii irraa borbootaan ispaaltii marra jechuudha. Ispaaltiin bakkeen duubni sun jechuudha. Duubni biyyee sun jechuudha. Achiin ispaaltii guddaadha. Ispaaltiidha. Waan takkaan sitti hima Jibriil. Hanga ispaaltiin nu waraabi jin naannoo san Qoy viidiyoo qoy hanga qoy qoy ispaaltiin nu qoy. waraabi. Jibriil waan takkaan sitti hima na dhaggeeffadhu. Ayyee. Yoo warri muqiimaa warri iqaamaa qabu isin hayyamsiisee fedha kan keessaniin akka isin bira bultu takka ammoo deebi'anii akka fuudhan isin gaafatanii jiraatanii wanta ati amma haasofte kanaan addatti faallaan yoo ka dhufu ta'e itti gaafatamta. Kana quba qabdaami? Kana gara barbaadaniin jechuudhaan wallaahi jechuudha haqarra jechuudha. Jalaan dhiiftee gubbaan na godhaatan haqarraa nama akkana akka deemuu miti. Ani waan arge wanni dabsu takka hin jiru. Dabbaal gaafi dabbaal gaafi adeemsa dabbaal Jibriiliin ati dallaala jaan duraanii dallaala immoo namuu akkanumatti dalagatu jee waan takka itti Jibriil ati maal dalayda? Rashaasha moo mazaraadha moo re'ee moo gaala moo timira? Ani mazaraa dalaga mazaraa. Mazaraan keessa maaltu qaba? Kuduraa qabaa? Kuduraadha, filfilaa fi timaatima minaamin. Dallaala moo hojii dallaalummaa dalaydee beektaati? Dallaalummaa wanni dalage takka hin jiru abbuu. Okay, ayyee wanta ati amma haasofte kanaan faallatti namni akka isii isin bira kaa'ee fi nama isin bira buuse akka quba qabdu yoo dhageenye itti gaafatama ni fudhatta. Duuti wanni kun waan du'a namaati. Walumarraa ka fiidoo waraabessi waan ta'eef. Ati dhageetta ani walumaa galatti sitti himu ani waan kana waan irraa beeku tasuma ta'ee hin jiru. Na arabni ajjeese namni biraa ajjeese wanni irraa beeku takka hin jiru. Viidiyoo arginaan namni haa agaruudha. Namni sareen fakkeenyaaf nama tokko fakkeenyaaf osoo achi dhiinee jenne fakkeenyaaf arabni tokko hin agaru. Fakkeenyaaf nama kana sareen nyaata. Dhugaadha. Osoo ilmi ija namaa kana osoo ijatti hin agaru fakkeenyaaf ilma namaa tokko achitti sareen nyaata jechuun mee ati isin akkamii yaaddanii waan kana haasoftan Galatoomi. fakkeenyaaf. Okay, laa. Dabbaal dabbaal gaafi Isa irraa dabbaal xumuraa bakka galatoomi dabbaal gaafi jaaniiti. irraa xumurraa irraa xumurree bakka nama 850 bu'eetiin dhiifama gaafadhee gaggeessina. Dabbaal gaafi. Okay, galatoomaa isin akkaaniif sareen bakka sanitti hin nyaanne godhuuf viidiyoo irraa waraabdan. Hedduu galatoomaa. Viidiyoon isin irraa waraabdan gara warra TikTok akka dhufu. Itti aansuun gaafiin an qabu dabbaal maziraas laal amma na dhageeffadha. Arabni akkami beekee, mootummaan akkami beekee maziraa san keessa dhufee miciyyoo tana fuudhuu danda'e? Oromoon location bakka sanii ergeef moo, Oromoo reefka miciyyoo achi darbitee mootummaa fidee bakka san wajji dhufee fuudhe moo, waan kana akka danuu baasu barbaanna. Laal bakka takkitti Gaaffii tana. bareedaadha. Mee Jibriil, irraan si deebi'a moo dhaggeeffatteetta? Inni nagaa sagalee nama hundaatu kan nuti himne Arabicha jechuudha. Arabicha himnee deebi'ee namootu Bangaalonni illee hin deebi'ee, Paakistaan illee nama san naannoo san jechuudha. Qoy, qoy, qoy. Nama Jibriil. kana guututti himnee jennaan shorxaa namoota dhufti. Arabichatti illee Jibriil. himneera, shorxaa namoota dhufti. Asuma asii fagaadhaa, asii gaafa asii isin qaban jechuudha. Yeroo takka. Rakkoo keessa isin galchanii jennaan nu achii fagaanne malee Qoy, jechuudha. qoy, wayin si gaafadha. Na dhagayeertaa? Hin dhagaa. Duutuu mucaa agartee kafiilee keetitti himti, arabtichaatti bira dalagutti himti ati? Arabichatti himnee, Arabichatti. Arabticha kan kee achi booda maal godhe? Arabichi asii deemaa, shorxaa yoo dhufte booda isin ballaqtii, booda isin qaba, walumaan fuudhanii isin deeman malee wanni asii isin dhiisan hin jiru. Takkatti faana keessa asii agarraan namni isin biraa hafu hin jiru, asii fagaadhaa, hanga shorxaan nama du'aa kana asii kaaftee mana hospitaala fidanii nama kana yookiin chikaappee wanti godhanii miree jechuudha marmara keessa galchanii akka itti itti duute. Okay, arabtichi kan kee yoom as dhuftee, isin eenyudha, maaltu as fide isin hin gaafanne waan takka illee? Inni wanni irraa beeku takka hin jiru bara abboo. Inni wanni anaa fi arabichi illee jechuudha, nu hundinuu jechuudha, bakkee dalannutti namni takka wanni irraa beeku hin jiru bara. Qoy. Arginee bakka dalagaatii argineetumaa waraabne malee namni takka wanna isii irraa beeku takka hin jiru. Galatoomi, sa'aatiin arabni hoggaa mootummaan dhufee mucaa achii kaasu arabichi inni jira moo hin jiru? Location bakka sana eenyu ergeef mootummaadhaaf? Nu abboo dhagaye, walumaa galatti arabichi asii deemaa, asii dhufna, asii qabdi, shorxaan amma tana dhufti. Eega nama du'ee asii dhagame namoonni baay'een argee jira waan ta'eef, akka Bangaalee, Paakistaanii kun nama hedduu arge. Asii deemaa nuun jedhe, bakka asii fagaadhaa, yoo asii isin argan rakkoodhaa nuun jennaan nu yeroo sana achii deemne jechuudha. Ati hoggaa mootummaan, qoy, hoggaa mootummaan mucaa kaasu agartu jechuudha ati? Nu hoggaa isiin kaasu nu fagaannee jirra, garuu sa'aatii jarri dhuftu sanitti fagoodha beekta, irraa fagaannee jirra. Ijaan ni agarta. Sa'aatii jarri dhuftu sanitti jechuudha, rasaasadhaan beekta, rasaasa dha'uu dammootu dhuftee. Yaa, aadaa biyya kanaatti ni hin beeka, dhugaadha. Okay, ati mootummaa ijaan hin agarre hoggaa isin kaaftu? Mootummaa waan ijaan agarre tokko kan qabu jechuun namni akkamitti jarri jechuudha, yoo si agarte ka akkamitti si dhiifti nama majuula ta'uun beekti, fakkeenya achi ilaaltee yoo si agarte akkamitti. Okay, naa gala. Mucaan kaatee jirti, mootummaanis kutee jira, ooyiruu deebi'a arabtichaa isin hin jee, akkuma awwala baha isin hin jee san. Kaasanii jiranii, arabichi kaasanii jiranii bakka. Nama beesan deebisi. Amiinoo deebisi. Dabbaal irraa xumure naa siin jee. Maaliif jennaan? Dabbaal isaa bakka gahee haa galatoomu, galatoomi jeen. Bakka kanarratti xumuraan si malaala namaa si golabaa.